jireenyi ilma namaa jaalala irratti hundaa'a. Kanaaf jaalala faarsina. Jaalalli naafu obsaaf danda'aadha. Nama si laffafu furtuu waan hundaadha. Amantii qabaachuun jaalalaan ibsama. Ulaagaan namummaas isaan madaalama. Waan hundumaa darbuuf obsa barbaachisa. Jaalallis furtuudha. Cubbuu namaa dhoksa. Amantiin hundeedhaa qabaachuudhaaf obsa. Seera raawwachiisaa jaalalli sirreensaa. Banatuun mana waaqaa jaalala ta'uusaa. Nu duraa dhokatee maaliif nu rakkisa? Furtuun waan hundaadhaa jaalalaa hubadhaa. Hojii kam keessattuu dursa isaaf laadhaa. Maalummaa jaalalaa beeknee adda baafnee walaa jaalannu kaa hundi keenya iyyuu oo'isne. Dhugaa wal jaalannaa onnee irraa kaafnee boqonnaa maaf dhabna jibba buraafannee bakka kamittiyyuu jaalalli tubaadha. Jaalalli dhabamnaan jireenyi gubaadha. Burqituun isaa gognaane onnee keenya keessaa tajaajilli keenyas maal waa'ee nuuf beesa. Har'a mucaan namaa jibba guduunfatee jaalala waaqasaa raawwatee dagatee daandii gubaa goree kiyyoo waliif mara. Farda hamii koree wal miidhuuf jarjara. Onneen mucaa namaa hinaaffaan guutamtee hinaaffaan baay'annaan jaalallis dhabamte. Jireenyi ulfaatee hundumtuu rakkannee nu mul'adhu gooftaa nu falasaa dhabne. Jaalalli maseennan jibbi lakkuu dhalee obbolaan waliisaa ajjeesuuf eegale. Intallis haadha ishee reebuuf itti gamtee kun hunduu kan ta'e jaalalli gu'eeti. Maatiin mana tokkoo argaa wal jibbee ilmis abbaa ajjeesuuf magaalleetti sirbe. Garaan gargar ba'ee hunduu faffaca'ee jaalalli waan dhabamee fi nageenyi manca'e. Yaada abbaaf haadhatu garagara cabe. Hunduu waliisaatii boqachuu dadhabe. Qabeenya kuusanii daa'imas horanii jiraachuu dadhabnaan jaalala dhabanii mana seera dhaqan nu hiikaa jedhanii fuula abbaa murtii wal dhaabbachiisanii qabeenya isaanii gargar qoodatu. Daa'imman isaanis hiyyummaatti laatu. Jaalalli waan gogee fi burqaan jibbaa yaa'ee kanaaf maatiin nagaa addaan bittinnaa'e. Jaalala isa dhugaa kottaa wal jaalannaa maaf addaan facaanee taan arbaata diinaa. Jibba jaalalaan deebisu waan gaarii godhanii nama gaabbisiisu. Otoo akkas goone jaalalli walora dogongora isaarraa hundinuu waa bara. Akkamiin jiraadhu barri natti ulfaatee hin jedhin namana. Ofii of dagattee of gaafadhu malee bakka itti kufte jaalala waaqa kee eessatti akka gatte. Addunyaan har'aa kun nuuf jecha uumame. Biiftuun dabalamee addeessi dhabame halkan jijjiiramee guyyaan lama ta'e. Wanti har'a ta'e mee maaltu jijjiirame? Barri barumaadhaan lakkoofsa dabalee hojii keenyaaf jedhee nutti ulfaate malee. Qomoof sanyiidhaan namni waan ol qoodeef jireenyi ulfaateen jaalalli waan badeef. Mee of haa gaafannu rakkoo hanqinnasaa kan si'achi haa yaannu wanta darbe dhiisaa. Koottaa onnee keenya jaalalaan tarsaafnaa burqituu jaalalaas dhugnee dheebuu baanaa. Furmaata isaa beekuuf koottaa kaa wal geenyaa. Tokkummaan duchinaa burqituu hammeenyaa yoo sunuuf qajeelti haalli jiruu keenya ofuma hin kumannu teenyee bara keenya. Eega obbolaa koo hunduu wal jaaladhaa amanamummaadhaan waliin jiraadhaa. Bara sumuu bulaa baraaf hin bulina. Gocha garaa dalgaaf bakka hin kenninaa. Waaqa abboota koof galanni haa ta'u. Jaalalli inni dhugaa nu keessa haa yaa'u. Hojii nuti goonus waaqatti haa tolu. Waaqnis nu haa godhu saba walii galu. Galatooma.